Yo! Assalaamu alaikum Warahmatullahi wa barakaatuhu. Ashawaa, harka fuunee, akkam jirtu? Nagaa keessanii, kabajamtootaaf daawwattoota ilmaan Oromoo? Kan YouTube Riidii Maakushor bakka tana yoo waan jedhan san jedhu beekta. Yeah. Hashawaa, harka fuunee, kan waliin jirtan, jaallattoota kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidii Maakushor dhuftan, bam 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 jedhu. Yo! Akka naa qabdanii jirtanii fayyumaami. Obsee jettanii, oo jettanii, balaa buustanii. Comment jalatti naa canaanneetanii. Kunoo isinii fideetiin hin jiru. Asuma jirti obseen, kun akkana xiqqoo si diddiimattee furdattee dhufte na fakkaate. Ayyee, akkam? Ashawaa, harka fuunee, jirra jirtu isiniin jechaa, jalqaba irratti nama of galchaa, qufaan illee na qabeera, xinnoo xaalloon na qabeera sagalee kan koo. Innaa deebi'ee dhufeen jira. Jalqaba irratti warroonni na gaafataa turtan Riidii yeroo hundaa natti hima, even TikTok illee ta'e, Instagram illee ta'e, baay'ee na gaafataa turtanii. Innaa baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa warri na barbaadanii isin jedhee argama. Yaa, kanuma akkaseetiin jechaadha. Har'a viidiyoo kana hanga dhumaatti nu faana turaa isin jennaa. Hanga dhumaatti wanni nu har'a isin qabannee hin dhufne yoo gabaabsine isinitti himne taate, anaaf obseen kara waggaa 6 jala waliin jirra, waggaa 5 fooyi waliin jirra. As keessatti immoo wantoota baay'ee dabarsineetiin hin jirra, gaddaaf gammachuu baay'ee dabarsineetiin hin jirra. Wantoota baay'ee jira. Isin kiristaana turte, muslima ture, walitti dhufnee amantii tokko taaneetiin hin jirra. Seenota keenyaa ka awwalarraa jammaree hanga dhumaatti isinitti himuuf Isaan nu dhufnee gaafatanidha. isin yaa yaada kennaallee, tokkoffaa namni illee nu gaafatee ni jira, lammaffaa immoo yaada kana hojjechuu barbaannaallee Barumsa. Barumsa qabaallee yoo isin galee raamchaadha yookaan namni irraa barachuu danda'a jennee waa yaadneet hin jiruuf awwalarraa kaasee hanga dhumaatti nu faana tura. Kana jechuun immoo jechaadha, awwala viidiyoon keenya likeiin haa eegalu isin jechuu barbaada. Like, like, like. Like 10,000 yoo hin guutin ogummaa isin jaallattan isin. Akkuma isin akkana oduu baay'istan bakka isin galee yoo like 10,000 guutin jechaadha. Viidiyoon kun like 10,000 guutuu qaba. Isin jedha, kanaafiyyuu har'a inshaallah qophii kenna hanga dhumaatti nu faana tura isin jedha. Akkanuma kanaan. Akkasii ajal qabnu waaqa. Awwarratti mee akkamii karaa isoo dubbii tachi seenenne, akkamii amma sii galee baay'ee baddeetiin hin jirta. Yaa, Itti hordoftoota deebi'uu dhuftee kun ishee hin qabne xiqqoo si. Naayin sheemin illee na qabne, hordoftoota koo garuu baay'ee yaadeen jira. TikTok illee irraan bade, waan hundumaa irraan bade ani. Inshaallah maaliif akkam badellee viidiyoo itti aanutti isiniif hima. Inna galatoomaa isiniin jechuu barbaada, ulfaadha wallaahi warri na barbaadan hundi keessanii. Meegaa kallattii mana haasaa otootiin ittiin baay'ifne seenaa. Yaa, har'a akka seenaati akka isin galu kan barbaadu taate, viidiyoo kana malee itti aanullee kan waraabnu Surprise maali ajaa'ibaa surprise ajaa'ibaa isinii qabnaa. Obsee maaliif baddee Maaliif akkam kan jedhu, maaliif akka maaliif badde kan jedhu, kan isin hundi keessaniyyuu surprise taatan isinii qabne isinii dhufnaa jecha viidiyoo itti aanu irratti. Har'a garuu seenaa keenya haasofin, achi booda immoo waan itti aanu akkasitti isiniif illee dhufuu waan barbaanneef, awwala seenaa kana isinitti himnaa, achi booda immoo waan baddeef illee isinitti himnaa jechaadha. Yaa, viidiyoo kanatti aanee surprise isin qabna. Seeraan kana like like gochaa nu egaa. Surprise sanatti baay'ee gammaddu, maaliif akkam bade seeraan achirraa barattu. Inna amma bakka kallattii maal? Kara wanni kanatti achi tarraa jechaadha. Okay, my jaalalle. Let's go. My jaalallee haadha haadha mana. My haadha mana. Ah. My haadha mana, okay. Okay. Jaalalleen keessa darba. Okay, amma kara qomna kara toota deemnaa seenu. Har'a waan baay'ee haasofne. Serious. Waan akkana kana haasofne baay'ee Jalqaba ulfaata. kana bichoo. Akkamitti akka jalqabullee hin danda'u isinii galee hin beeku. Mi'a ati jalqabe. Okay, jalqaba irratti waan kana kan nu isinii dhiyeessaa jirruu fi isintu nu gaafate, keessumaa TikTokiidhaan baay'ee nu gaafattanii. Maaliif jaalalli yeroo baay'ee hin jalqaba malee hin milkaa'u jechuudha. Kan namoota baay'ee hin milkaa'u. Achi keessaa kan Rabbi laaffise, keessumaa kan amantii garaa garaa kuni, dhibba keessaa maybe 5% yoo milkoofte milkoofti, akka ilaalcha kootti, akka argetti. Si galtii? Yeah. Saniifiyyuu mee istii hundee milkaa'umsa keenyaa kan ta'e maanni kan jedhamu irraa dubbachuu barbaanna jalqaba irratti jechuudha. Innis bara 2017 walitti dhufne. Yeroo sana ilaalcha ani qabus, akkaataan itti jiru ooffadhus hin jira miti, walumaa gala daa'imummaanis hin jirti. Isa kamtu gaariidha, isa kamtu na baasa, isa kamtu ittiin na fayyada kan jedhamu baay'inaan akka kan kootitti ilaalla intini yeroon ilaallachaa hin turre keessa ture jettaa seenaa sana keessa jechuudha. Inna Yeroo sana ergiin immoo Reedichoo jaalladhee yookiin Reedichoo wajjin wal jaallannee Reedichoo wajjin walitti dhufnees, ani Reedichootti heerumeen tidaara godhadha kan jedhamu hin sabne isaanii sanatti. Kijiba hin barbaanne, dhugaa dubbanna waan ta'eef. Maaliif jennaan, soba hin barbaachisu. Sa'aatii sanatti hin saddan. Tokkoffaa, amantiin garaagaraa. Lammaffaa, yeroo sanatti amma tidaariin godhadhaan hin jiru. Ani umurii xinnummaatti walitti dhumne kan namoonni baay'een nu beeku baay'isame. Innaa garuu immoo egaa aguma ta'etti, alhamdulillah rabbil aalamiin, wal dandeenyee walii obsinee kun har'a geenye. Ani immoo asirratti hafuufuu fi Itti fufime. Yaa, akkuma isin jettee chaadhaan, nu lamaan iyyuu chaadhaa akkuma dubbachuuf, ani musliima ture, isin kiristaana turte. Sa'a sanitti isin baay'ee xiqqoo turte. Yaa, xiqqoo ture. Waggaa 16 turte. Waggaa 16 immoo xiqqaa, baay'ee xiqqoodha. Hin beekama akkanatti fuularraa iyyuu chaadha. Baay'ee bakka isin gadi nama chaadha, warra findaata findaata kana taphatu, bakka asii achi wiixi wiixi yeroo tana sa'aatii sanitti jechaadha. Sa'a sanitti jechaadha. Annaa hin yaadne akkasitti jechaadha. Akkaataan istaayiliin isii warroota akka biyya kanatti wanni ta'eeti bakka jechaan hin yaadamu. Akkasitti wal fuunni ta'e waanuma sa'aatii walitti dabarsinee achi booda gara gara baanu walitti fakkaate. Maaliif, amantiin illee bakka sana waan jirtu jechaadha. Namoonni keenya immoo baay'inaan Yeroo walitti dabarsine otoo hin taane hin yaadamne. Hin yaadamne akkasitti waligala kana jechaan Hin jira walumatti dabarsuudha namni jechaadha tokko wal sa'aatii jaallata. akkasii. Jaalalli sun ta'ee fennaan itti fufaa hin taane. Sa'aatii walitti dabarsuu jecha waliigalatti. Yaa, akkuma isin jedhe jechaadha, sa'aatii walitti dabarsuu isiillee akkas akkasii. Namni keenya immoo amantii irratti seeraan important kan godheetiin ilaalu, amantiin keenya illee tokko miti. Akkanuma akkana osoo jennu jiraan baay'ee deemnee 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 waggaa 16, bara 2017 jechaadha, itti finne. Bara 2017 kana itti finne. Bara 2017 hin dhumatte, ammallee bara 2018 seenne. Akkanuma jaallalumaan jechaadha. Bara 2018 hin dhumatte, bara 2019 seenne, 19 hin dhumatte. As keessatti garuu wantoota baay'een nu madateetiin hin jira. Namni baay'ee waa'ee kiyya haasa'ee obsee bira dhufe tanallee dubbachuu barbaada. Namni baay'ee waa'ee kiyyaa dhufeetiin taasaya. Waa'ee kiyyaa dhufeetiin itti haasaya, isiin garuu Kan ignore koollee godhaatiin jecha. Namni kiyya isii waa'ee isii dhufeen itti haasaya, anillee ignore godhaa. Maaliifi, wanni isin jechuu barbaadu, nama lama hedduu namni sadaffaan seenuu hin qabu. Namni isin yoo rakkoo qabaatu taate, ani dhufeetiin isii gaafachuun dirqama kiyya. Yoo ani rakkoo qabaadhu taate, dhufteetiin na gaafachuu malee namni itti haaseef nama san amanuun hin danda'amu. Ilmi namaa jedhamee kan amanamu hin jiru as keessatti jecha. Isinii galee, ilma namaa takka hin amanina. Jaalala keenya keessatti wanna kana dabarsineetiin hin jirra. Waa'ee kiyyaa keessattuu jechaadha, waa'ee kiyyaa badaan yeroo baay'ee isii bira gaheetiin hin jira. Isii bira wanna baay'ee ga'e, bakka itti himan, itti himan, itti himan, waa'ee kiyyaa itti himan, itti himan, itti himan, itti himan, itti himan. Isiin garuu gurra kanaan caqastee gurra sanii baastee. Karanaan waa'ee kanarratti isii baay'ee tokko galateeffachuu barbaada. Kama dhugaa isin jechuu barbaada. Wannaan waa'ee kiyyaatti illee taasifata. Ani kiyya haasoo barbaada. Wanni ana haasoo barbaadu obsee irraa jechaadha. Yeroo takka illee haga adiresiitti waggaa 5 fohii isii irratti maal isinii galee, wanni ana haasoo barbaadu. Har'a guyyaa kana eegaatiin hin ture, isiin hin beektu waan ana haasoo kana jechaadha. Baay'ee guyyaa kana eegaatiin hin ture. Maaliifi, yeroo baay'ee ani akka nama kaawwanii jechaadha, akkana naa ta'e, akkana sii ta'a, akkana sii ta'a, akkana hin jedhuun. Waan akkanaa kana ani hin jedhuun. Ani amala kiyya keessatti waan akkanaa kana hin jedhuuni. Yeroo gaarii yoo si waan bareedayyuu hojjettu taate, bakka bareeda jechaadha, ani malee ittiin akka badu maaliifi jala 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 fiiguu hin jaaladhu yeroo baay'ee jechaadha. Bakka jiruu teenya kana keessatti garuu yoo isin dogongora hojjettu taate, itti maal ani kan loluun, yoo isin dogongora hojjettu taate, seeraan gadi qabeetiin itti himu. Maaliif iyyuu, nama tokko yoo kan jaalattan, kan dhugaa kan jaalattan, namni kun future kiyya jettaniitiin kan barbaadde yoo kan ta'u taate, dogongora isiisan seeraan itti himaani. Jechaan isii dasaa jedhu jettanii osoo isiin dogongora dogongoraatiin hin jirtu bareeda gootte yoo kan taate, ammallee dogongora matti fuftee jechaadha. Isii dasaa jedhu jettanii garuu isiin miidhaatiin hin jirtan. Ani waan akkasiisan hin jedhuun isin galee. Isiin haa aartu malee itti maali. Waan isiin bareeda hojjettura, ka isiin dogongora hojjettu itti maali yeroo baay'ee jechaadha. Maal jechuu barbaade, itti hin himu bakka nama akkamii akka taate, akkana akkana. Wallaahi laazim haqumsi hin jira. Jiruutii tana keessa nama argeetiin hin jira, dubartiin illee baay'ee argeetiin hin jira. Yeroo baay'ee jecha itti himuu barbaada waan kana irratti jechaadha. Nama akkasii jiruutii tana keessa argee hin beeku. Haquma isin himaa kennu haadha itti himaan, nama akka isii jiruumatii tana keessa argee hin beeku, waan haadha hin ta'in alatti jecha. Haquma isin hima. Maal jechuu barbaade, nama akkanaani fakkeenyaaf akkana isii argachuuf yaaf baay'ee baay'ee tokko alhamdulillah yeroo mariyyoo jechaadha. Rabbiin ani wallaahi laziim galatti isa galfadhu hin qabu, rabbiin kiyya jechaadha. Maaliif, baay'ee tokko na jaalatti, baay'ee tokko na kabajji, kan dhugaa na jaalatti, jaalala kan dhugaa beekti. Ani jaalala hin beeku. Haquma isinitti maal, ani jaalala hin beeku jechuun danda'a, garuu isin jaalala beekti. Jaalalli maal akka ta'e awwarra kaaseetiin hanga dhumaatti beekti. Waa'ee jaalalaa awwarra kaasee hanga dhumaatti beekti. Takka Takka lama jedheetiin isinitti himuu hin danda'u waa'ee isii. Akkanuma waan baay'ee naa gooteetiin hin jirti. Rakkoo ani rakkadhu keessatti na wajjin rakkateetiin hin jirti. Gammachuu an gammadu keessa na wajjin gammaddeetiin hin jirti. Sa'aatii ani boo'utti na wajjin booteetiin hin jirti. Ani sa'aatii isin boottutti wajjin boo'ee hin beeku. Ani boo'icha na imimmaan na qabu. Garuu isin sa'aatii rakkadhetti, wallaahi aziim, akkan akkan akkana jedhee isinitti himu, na wajjin rakkateerti. Bakka nama dhugaa ta'uu isii jechaadha. Karaa si ibsu barbaadu jechootiyya. Baay'ee tokko naa galatoomii, ulfaadhu. Wallaahi, jiruutii tana keessatti jechaadha, isin jiraachuu isiitiif ani maal isin jedhu, bakka alhamdulillah, du'aayii guddaa qaba, du'aayii guddaa guddaa qaba. Lammaffaa irratti immoo isin erlishi nama erlishi jechaan, nama waan tokko direct si taasu, akkana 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 isa sodaachuu hin beektu. Straight dhuftee naan barii balleessitee naan dhuftee nama sitti haasa'u, akkan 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 akkana hin jirtu. Hiriyoota kiyya baay'ee naa kabajji. Family kiyya baay'ee naa kabajji. Baay'ee naa jaalatti. Waan an jedhuun san bira naa hin tartu. Ani yoo amma tidaarattuu seeneetti ni jira. Yoo ani hiriyoota wajjin akkana akkanaarra gadi ba'ee buluu barbaade jedhuun, wallaahi aziim, annas qayyamuu barbaadu. Deemiti ni bulii. Rakkoon qabu, boru kootu naan jetti. Isin galee hagana takka bakka jechaadha. Namni wal tidaara keessa waan baay'eetu keessa jira. Isin garuu ani takka bichaa akka dubbaddaa namsicha waan akkanaatti naannoo barbaade jedhuun, baay'ee tokko na bakka deemi, hiriyoota ta'e biraa nafini tidaarii seenettee hidhamtee sitti hin dhagahamiin naan jetti, isin galee. Saniifuu jechaadha, wantoota kana marayyuu jechaadha, takkaa ibseef hin beeku. Ani akkana akkana naa goote, akkana naa goote, akkana naa goote jedheetiin himeen iyyuu hin beeku. Yaa himamuus. Waan kanallee takkaa itti dubbadhee hin beeku. Obsichootii yaa, baay'ee tokko si jaaladha, baay'ee tokko si kabaja, kaati jaaladha, kaati na himtu caala si jaaladha. Thank you. Garuu dubbadhee sitti hin dubbadhu. Baay'ee tokko naa galatoomii. Jiruu kana keessatti dhufteetiin as keessatti waan kana naa bareessuun keetiif baay'ee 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 tokko naa galatoomii sin jechuu barbaada. Wallaahi lazim shilii badii galatoomii. Ani illee sin jaalladha. Bakka wanta kana dubbachuu jechaadha. Wallaahi lazim, guyyaa kana eegaatiin hin ture. Waanuma kana iyyuu dubbachuu akkana ta'ee ittiin himuuni. Akkuma isin jedhe, bara 2019 waan baay'een keenya kaasameetiin hin ture. Isin garuu ignore godhaa, ignore godhaa, ignore osoo gootu bakka tanaan geenyeetiin hin jira. Maali isin jecha barbaada? Oduu namaa dhagahuun jaalala keessan Milkeessu. hedduutti hin milkeessu, hin dhaaba. Namni wal jaalatu tokko nama sadaffaa fidee of iddoo seensuu hin qabu, isin galee. Akkuma inni jedhe, nama dhagahuun bareedduu miti. Anis nama hin dhaga'u. Amala koo keessatti jaalala keessatti qofa otoo hin taane barumsan argadhe hin qaba. Barumsi argadhe maanni bara 2017 crisisiin keessa ture. Yoo manillee reedichoo wajjin jiraataan ture, reedichoo wajjin nan tureera. Garuu crisisiin keessa ture, uummanni keessa turee fi uummati fakkeenyaaf ani bara 2021 keessa ture garaagara. Maaliif jennaan, even crisisiin keessa ture sana keessatti, bara 2017 sana, abaluu bishaanirra namni takka faan dhufe jennaan nama sana hin jaallannu jechuudha. Siigni galaa nama awurooppilaanii qofaan dhufe faa kana kana faa ilaalu. Yeroo sana ijoollummaan isin jirti, akkasuma namni gurguddaadha, haadholiidha jedhanis, abbooliidha jedhanis, ilaalchi isaan ijoollee tokko tokko karaa Liibiyaa kana dhufanii fi isaallee akkas ta'anii jiru, akkas qabaan baay'eetu jira. Anumti mataa koo yeroo inni itti yaada koo kana jijjiiru, tarii dhuguma uummanni kun inni isaan odeessaa kun jiran kun sirriidha. Jaalala kana dhiisuu, dhiifamaa, qofaan na qabeera wallaahi. Jaalala kana itti fufsiisu moo dhiisu jedhee yeroo baay'ee hiriyoota koo yeroo mari'adheen jira. Garuu immoo nama kana, namni bukkee taa'u jiru kuni qalbii miti. Seeraan hin arge namni kuni. Namni baay'een ala isaa akkuma ankootii sana bara 2017, 2018, 2019 sana akkuma argetti waan hin uffadhuuf, akkuma arge waan hin godhadhuuf, namni ala namaa ilaaleetu comment namaa kenna. Comment YouTubeii jechaa jiru. Uummanni keenya biyya kana keessatti baay'inaan wal beennaa jechuudha. Ala keessan ilaalanii otoo maalummaa keessan keessa garaa keessan otoo hin argin, namni kun nama akkamiiti, nama bultiif ta'u, namni kun akkuma ala kana uffatu keessi isaallee akkas moofaadha kan jedhu. Amma nuyi wayyaa ciccitaa kana yeroo namni tokko tokko uffatu moofaa batti fakkaata, jireenyi nama kana. Tabalaashaa, baalagee, kashalabbee, rifeensa kana waanuma sirra dheereffatee inni deeme comment baay'ee haasa'amaa jechuudha. Garuu ani nama kana keessa isaan arge. Keessi isaa nama akkamii akka ta'e, nama namaaf yaadu, nama yennaa karaa kanarra utuu namni tokko utuu rakkataa jiraate waatu tokko utuu hin godhin bira hin darbu. Argeera, nama maa hunda keessa maazarii isaa nama kabaju, maazarii isaa qofa otoo hin taane maazoriilii addunyaa kanarra jiru, haadholii addunyaa kanarra jiran hunda family qabate kabajaa jechuudha. Namni takka immoo nama biraa kabajuuf dirqama jalqaba family isaa kabajuu barbaachisa. Dhiirri tokko amma haadha isaa jaallate, maalummaan haadha isaa isaa galte, jaalalli haadha isaa sana even jechaan ibsuu hin danda'u inni jechuudha, waa'ee haadha isaa jaalala isaadhaaf qabu jechuudha. Sun immoo anas na fayyade jechuudha. Kana hundumaatu akka jechoota namaa, waree namaa, akkasuma baay'ee akkuma kan anatti odeeffamu kan koos isatti odeeffamaa jechuudha. Waan ani hin goones, waan inni iddoo takkaa dhaabannes, iddoo akkasiitti, iddoo akkasiitti, iddoo akkasiitti, iddoo akkasiitti, garuu immoo aniif inni maanni keessa walii beenu, haqa jirtu walitti dubbanna. Fakkeenyaaf ex namni tokko yennaa qabaate, yennaa reediin qabaate, exiin qaba. That is nix noise, waan haaraa miti bakka. Uummanni keenya baay'een waan haaressu, waan akka abbadamuun hin malle akka abbaduu, namni tokko jireenya moofaa jiraate qaba. Anas ta'e, isinis ta'e, isheen namarraa haasoftu sunis, inni namarraa haasofsu, moofaa kumsaaxinii isaa bananii itoo ilaalanii, otoo Allaan subhaana wa ta'ala wanta hundumaa kana gadi baasee akka nuyi wal saaxillu kana nama saaxilateeti, moofaa baay'ee of dudduubaa qabdu jechuudha. Hundi keessan hin beektu. Dhuftanii mataa sana namooti baay'ee dhiifamu nu gaafattanii jirtu jechuudha ala private. Kana irraa baradhaa, seenaa namaarraa waan nama otoo hin beekin jaalallee namaa keessa hin galiina. Bisiingii hiriyyootaaf hiriyyoota gidduu hin galiina. Business keessaa hin qabdan. Namni sun walii teenna maalis hin geessine. Inna isa riilii jedheefi isheen nama addaati maalis jedheefi, ani nama addaa miti. Ani life kan koo irratti focus godha malee life namaa irratti focus hin godhu. Wanta na baasuu fi wanta nan baafne natu beeka. Familyn kan koo mataansa wanta na baaseef nan baafnee fi wanta na baasuu naaf murteessuu hin danda'an jechuudha. Maaliif jennaan, an nama sammuu tokko qabudha, nama ofitti amanamummaa qabudha. Lifeiin kun ani karaa kanarra deema, karaan kun na baasanna, karaa kana natu maratataa jechuudha. Maaliif jennaan, bor abbaa manaa familyn koo yennaa naa filee naa baase, natu mana sana keessa dhaqee wajjin jiraata, natu isaa wajjin jiruu koo uffata malee familyn koo dhufanii jiruu anaaf hin oofan yookiin jiruu anaaf hin jiraatanii jechuudha. Nama namni isinii maraxerra nama ofii maraxattan, miskiina ofii maraxattan isinii namaa caala. Maaliif? Maalummaa isaa bartanii, jiruun maal akka ta'e bartanii itti seentu. Isinii gala? Yoo garuu immoo nama waa'ee namni oo inni sun nama akkasii, inni gaariidha, isa kana jaalladhu, isa sana dhiisi, isa kana dhiisi waan jedhaniif miti dubbi. Innaa ana ammas life keessan keessatti waan inni isinii kennu, waan inni isiniif himuu barbaadu, wallaahi of dhaggeeffadha. Wanta isin baasu Rabbiin gaditti isintu murteeffata life keessaniif. Life keessan irratti nama keessa hin makina. Even jaalala qofa miti. Private jireenya keessanii karaa isinii baasu. Eenyu wajjin akka oolu qabdan. By the way, namni garaagarummaa irratti jiru, amma namni tokko tokko jiru aayinfaakii qaba, jiru salphaa qaba. Namni tokko tokko immoo jiru difficult yookiin jiru ulfaataa qaba jechuudha. Jiruu sana keessattis inni kun karaa salphaa dhufeef jiruun booda irratti aayinfaakii yookiin salphaa taa'aaf jechuu miti jechuudha. Innaa jiruu keessan ofii keessanii harkatti fudhadhaati. Privatleenis ta'u, jaalalas ta'u, maalis ta'u, waree namaa dhiisaa. Dhuma isaatiif tattaafadha. Dhumi keenya akkam ta'uu qaba? Namni maalirraa barachuu qaba? Kan jedhamu jechuudha. Kan keenya irra namni baay'ee waan baay'ee barateera. Kan keenya alhamdulillah rabbil aalamiin tidaariidhaan dhumate. Akkasitti dhumne, walitti dhufne, waan baay'ee waliin dabarsine, rakkinas waliin dabarsine, bal'inas waliin dabarsine, alhamdulillah rabbil aalamiin. Dhumni isaa garuu tidaarii bareedaa, zargii bareedaadhaan kan namni tokko nurraa hin hafneeni kun aga arraa keenya. Ani kan inni itti amanu bisiyoon keenya keessa yookiin jaalala keenya keessa Allah subhaana wa ta'ala jira, Rabbitu nu gargaare asiin nu ga'e. Waan baay'ee kara dhukkubaas taanaan, waan baay'ee keessatti, keessumaa intinii kana keessatti baay'ee dhukkubsataan ture, wallaahi laazim. Garuu dhukkuba sana keessattis takkaa takkittee otoo intiniin ta'e, Rabbi garuu na fayyisee kun aga arraatti fayyaatti na deebise, alhamdulillahi rabbil aalamiin. As geenye abbaa manaa koo qaalii wajjin jiraataa jirra. Kara fuula duraattis Rabbumatu nu wajjin jira. Isuma abdannaa. Sani biratti ani mother isaa galateeffadhee darbuun barbaada. Maaliif isinitti fakkaate? Jaalala nama baay'ee keessatti familytu dudduuba jira. Si galti? Namoota jaalalli isaanii milkaa'e keessa. Familyn isin dudduuba jiraate jennaan Family utubaa isinii ta'e jennaan, eebbi family isin dudduuba jiraate jennaan bareedduudha. Kan keenya ammoo erga nuyi halaalatti deebine booda motheriin Riidii jechuudha. Baay'ee du'aadhaan nu wajjin jiru, du'aayii nu godhu, jiruu keenya irratti waan hundaa irratti even anaan na wajjin haasuu, waan hundumaa na gaafatu, maaltu si barbaada, waan hundumaa kan wajjin jiru family Reedii jechuudha. Inna kanaaf yeroo hunda milkoomsa darga. Yoo amma rakkinni tokko nutti dhufe nuu dawwalu, inaasofna, waliin haasofsiifna, homaa tokko rakkoo hin qabu. Yaaddeenaa du'aayiidhaanis wajjin jirraa, du'aa isinii goona, bakka eenyu akka nuyi ta'an nu wajjin rakkinaaf bal'oottis nu wajjin jiru jechuudha. Si galaa? Kun immoo nuuf milkaa'umsa ammallee taana itti fufee nuuf ta'a. Maaliif jenna, mother akkas nama jaallatan, mother akkas nama kabajan, maalummaa namaatiin baay'ee hin beeku. Akka amantii gara biraa keessa tures, akkam akka uffachaa tures, seenaa koo hunduma isaanillee numa beeku. Wanta takka kijiba kan hin qabne achi qabanii as hin qabne jechuudha. Na akkasin isin jira, mi'aas itti fufee adanatti wayii jira, isa biratti immoo ani qoonqoon na cufamte. Asirratti immoo amma gaafii takka isin waan jiru mara yoo haasofte ittiin fixxeetiin hin jirti. Asirratti amma gaafiin takka keessatti ta'etu jira. Innis maaliif isa ta'a, akkamitti isin kara amantii isii irraa kara amantii musliimaatti as deebitee kan jedhu ani immoo isin deebisaa jechaadha. Innis maali yoo kana jettan taate jechaadha. Ani guyyaa takkallee obsichoo kara amantii kanaatti na deebi'ee hin beeku. Ani hin jaalladha. Hin yaadadha haga addressii bakki ta'etti waan waan tokko jedheen jechaadha. Baasa osoo eeggataa kan jiru wanni kiyyaa fakki kun amma akkamitti deemuudha obsichoo jedheetiin illee hin qabne. Isin na gaggaafte yeroo baay'ee mucallisaanii irra ignore godheetiin immoo inshallah rabbiin beeka, rabbiin beeka isin galeen warra dhiiraa kun jechaadha. Dubartii yeroo baay'ee wanni keenya kan fuulduraa kun akkamitti hin gaafadha isin ani haqa takkisitti immoo obsi jedheen. Innis amantiin keenya tokko yoo amantii lamaan keenya walitti ka deemu taate, hayyee, amantii fuuldura keenya ifaa ittuma deemna jedheen. Haga nama bichaaleen isinii galee. Yaa innaa kanaafiyyuu atillee anillee qo'adhaa, atillee hankee qo'adhu, amantii hin keetii jedheen isinii galee jedhaa. Ati guyyaa san bichaa fixeen amantii kan kee ati kai amantiin tana wanni kana wal fuuna yoo isin jedhe taate yoo achi sun dandeetta, garuu ani san hin barbaadu. Mikniyaatum namni tokko amantii yoo kam seeraan beekee ka itti seenu taate, anaaf si ergan dibaa yoo kan wal loluu dandeenya. Guyyaa nu wal lolle amantii kan kee ka duranii sanii deebita. Sababa sanii ani immoo san hin barbaadu. Waan na ta'eef amantii kan kee seeraan qoradhu. Amantii musliimaa kana seeraan qoradhu. Maaliif amantii isii isiin ani amantii musliimaa itti dhaladha malee seeraan hin beeku. Haga dhumaatti xaggee jedheetiin hin beeku. Isiin amantii isiin keessa turte sanitti jechaadha faarfataa turte. Kanaafuu amantii isii seeraan beekti. 90% beekti. Lamataa dubbii hin beekti, bakka seeraan beekti. Achi booda ani amma amantii kenna laali keessan hin beektaami, kenna laalii jedheen. Seeraan qo'adhu, waggaa takka yookaan lama isii kanna seeraan laalii jedheen. Hayyee jetteetiin hin barattee. Hin laaltee, matsaafota garaagaraa bitattee, quraana bitattee laaltee dubbistee, mana barumsaatti illee barataatiin hin turtee. Achi booda illee otoo arginu yeroo mara Dr. Zaakiriin dhageeffadha. Tibana galgala otoo jirafnu akkanatti jechaadha. Dr. Zaakiriin otteenu Dr. Zaakiriin dhageeffadha. Gaafii isii deebi'uu qabu achi keessa Dr. Zaakir baay'een isin karaan isin ittiin karaa amantii kana dhufuu dandeetti yeroo baay'ee Dr. Zaakiriin dhageeffatti. Dr. Zaakiriin immoo otoo dhageeffattu gaafii isitti ta'e deebii seeraan irraa argatte. Wanna baay'ee irraa argatte. Akkanuma akkana sooduu guyyaa takkallee ammallee ittiin dubbanne. Ima deemtee qo'attee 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 ittiin seerumaan qo'atte. Seerumaan beekte, bakka amantii musliimaa seerumaan beektee keessa ol seentuun booda, erga waggaa takka taheen booda, "Riidi, ani amantii amma keessa jiru kanatti feeling bareeda hin qabu waan ta'eef amantii kara musliimaatti deemu barbaada amma. Obsi, ergidhanyaadhaa," jedheen. Yaa ergidhanyaadha Riidi, seeraan beekeetiin hin jira, gaaffii dhannaa gaaffii gaafatamuu qabu marayyuu argadheetiin hin jira, deebii dubbiseetiin hin jira. Doktor Zaakir irraallee deebii baay'ee argadheetiin hin jira. Sheekota baay'ee jalallee seeneetiin argadheetiin hin jira. Annaa kanaafiyyuu ani amantii musliimaatti deemu barbaada naan jedhe. "No," jedheen anan mallee wanta akka isin kijibne, "No, no, no," jedheen. Saniifiyyuu anan barbaadu sanii mi'a bakka akkanumatti anam isii fattanaatiin hin jira. Fatana keessa si seense ayyee mee laalla maal jedhee tumaan biraa taree ammallee deebitee matti maantu na cinqoo eegale. Na cinqite wallaahi, kan dhugaa isin ji'a 2 ofii isiitti na cinqite. Ani ignore masii godha wata isin karaa amantii musliimaa kana jechuudha, ignore masii godha. Ammallee na cinqite naani ammallee, "Abboo sitti warra kasaate, bakka ani amantii maan keessan hin turi, ani illee amantii kiyyaan tura, achi wal fuuna, rakkoon qaba, atillee baay'ee maanuti shanillee baay'ee maanuti kiyyaa wal fuuna," jedhe. Fattanaatiin hin jira. "No, no, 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 hin barbaadu kanaan," jette. "Ani kana hin fedhu." Anis hayimaanotii illee hayimaanotii hin fedhu. Amantii kana barbaadeera. Amantii kana na seensiste yoo taate na seensisi. Hin seensu yoo taate hiriyoota qabdaa, hiriyoota tante mara yoo hin beeka taatu hiriyoota tante bira deemee amantii kana qabadha. Haasa washuu sadaam na jette. Natti himte ofuma isiiti. Ahaa, amantiin tun akkana akkana dhaatiin hin jirte hiriyoota itti hime. Bakka amantiin akkana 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 jettee ijoolleen hiriyoonni illee natti himte. Achi booda ayyee akkas barbaadde taa'e bakka akkana guyyaa kana kana kama dhugaa akkasii gale beekee kan jira. Maaliif osoo amantii musliimaa iyyuu hin qabatin yeroo baay'ee amantii kara biraa irraa fudhatu taate iskaarbii uffata uffannaa kee maalii kana isin sirreeffatee kan jirti iskaarbii maalii kanneen amantii keessa jirtu keessatti sirreeffachiisan kanallee ofumaa isiitti uffachuu eegalte. Ofumaa isiitti waan jiru marayyuu uffachuu eegalte. Ani waa'ee shaashii kana. Shaashii kanarratti. Shaashiin kun. Qoy, ani hin beeka itti hima. Waa'ee shaashii irratti awwala cinqaanii ture. Baay'ee cicinqaan, hin cicinqaan awwala mataan qullaa deemaatiin waan turte jechaadha. Inni uffattii hin cinqaan, inni uffattii hin cinqaan sii galee. Achi booda footoo tokko argee akkana argee hin jechaadha. Ofitti olaalimee footoo kana akka itti bareeddu asirratti jedheen. Kan dhugaa isin jedha footoo argee ofitti olaalimee footoo kana akka itti bareeddu barbaay'ee bareedda uffata kana yoo uffattee jedheeni. Achi booda isin maaloo jechaadha. On uffatteen uffatteen uffattee achi isuma amantii keessa jirtu uffatuma musliima uffachuu eegalte isin. Lakkaa isin isin galee kutattee hin jirti waan ta'eef jechaadha. Achi booddee bakka fattanee erga isin fatanaa iyyuu katartee taate achi booda kara amantii musliimaatti sheeka yaamee sheekata iyyuu sheeka iyyuu wata yaamnu gaafii baay'ee dhiyeessineef isin. Wantoota tokko tokko itti manii sheekonni isheen illee jechaadha. Hin beeka ani waan jiru mara jedhan jetteen isin maan jechaadha. Gaafii takka lama gaafachuu qabdu importantii wahii gaafii gaafateen gaafiin deebii seerumaan itti hima isheetichi akkasitti karaa amantii musliimaa kan dhufte jechaadha. Ootawwan irratti garuu akkuma isinitti himaa amantiin keenya fakkeenyaaf faamilii kiyya faamiliin kiyya illee baay'ee rakkisaa turanii faamiliin isii illee rakkisaanii turanii nu lamaan garuu wal jaalanna waan ta'eef jechaadha walii taaneerra waan ta'eef jechaadha. Anillee maatarii kiyya seerumaan seerumaan faamilii kiyya guutuu asradda'anii akkana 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 isaan noo jedha ani asradda'anii isaan noo jedha. Maaliif beenxeentu beenxeenaan musliimni baay'een. Akkasitti ni galee ramca waan akkana akkanaatu jira akkana akkanaatu jira isaan illatti mana kan duraa sin jira maatarii wajjin baay'ee wal takrakkarree turre faamilii kiyya wajjin guutumaan guututti baay'ee tokko wal takrakkaraa turre waan kana irratti jechaadha. Isii illee jechaadha akkasumas wal takrakkaraatiin turanii kennallee hayyee jedhanii keessaanii keessi yoosu bakka waan sii ta'u waan sii ta'u keessatti nu rakkoo qabu jedhanii itti himanii kinnaan garuu baay'ee tokko takrakkaraatiin hin turanii akkasitti garuu dhumarratti amantii amansiiseen warra kiyya amansiiseen jechaadha waan jiru waan godhan takka illee hin qabanii seeroo amanii hayyee jedhanii taqabbalanii itti tun akkana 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 hayyee akkana waan jiru seenaa isiirraa guutumaan guutumaa ta'e himee naaniin hayyee na jedhama jedhin bakka akka caalsitti asin taruu sitti beeka waan kan kee itti jiru nutti beekaa na jedhanii akkasitti har'a geennee kinoo cidha godhannee bakka tana geenneetti ni jirraa isin jechuu barbaade ka amantii irratti jecha. Wanna taasisu jira kan biraa. Dhugaa dubbachuuf erga achi durattis nuyi baay'ee wal jaallataa turre. Garuu immoo erga immoo alhamdulillahi rabbil aalamiin akkuma ta'etti amantii kana lamman keenya amantii zessem yookiin amantii tokko qabanne immoo lachuun keenya amantii tokko hordofuu jalqabne waliin salaaxuun hin jira waliin raamadaana faastanii gochuun hin jira bakka waan baay'ee waan jiruuf dhugaa dubbachuuf jiruun gara biraa natti ta'e bakka yeroo isin jedhu keessa keettis keessattis alattis walumaa gala bareedanuu ta'e maaliif jennaan siilii yookiin kaayyoo tokko qabduu jechuudha achii booda kaayyoo tokko karoora qabdan lama taatanii fiddaniitu rabbi dura keewwattu gaaffii rabbi irraa qabdan rabbiin gaafattu walii wajjini jechuudha. Innaa isa duraa sana caalmi akka isa amantii garaa garaarra akka kan kootitti akka hin ilaaletti kun akka ilaalcha kootitti. Erga amantii tokko qabaanne waan baay'eetti ati milkoomne irra jedhee yaadaan alhamdulillah. Jechoota wantoota tokko tokko fatanaa wanni dhufutu jira. Fatanaa sana Wanna iyyuu keessatti jira fatanaa wanna jiru jira. Sanillee wajjin dabarsineeti hin jirra nafsi wanna private jiru jira isinii galeera jira. Fatanaa tun dhufa fatanaan hin dhufa fatanaan hin dhufa. Rabbiin kan wanna tokko isinitti fiduuf isin fattanuuf. O isin fattanu immoo namni kun nama akkami jedhee isin fattanuuf isinii galeera jira. Fatanaa isa wanni marti yoo isinitti dhufu taate khayri fedha fudhadha wanna alhamdulillah rabbil alamin wanni kun baggoo fi labaggoon bakka wanni kun ka dhufuuf khayri fettanii jechaadha. Wayita gammaddan bichaa alhamdulillah osoo hin taane wayita gaddanillee alhamdulillah jechuu ofirratti argeetiin hin jira isinii galeera jira. Karoorfanneetiin hin jirra. Waan baay'ee arganneetiin hin jira alhamdulillah rabbil aalamiin isinii galeera jira. Wanni ani asiin karaa karaatti himuu barbaadu warroota karaa amantii kanatti dhufaatiin hin jirtan karanuma jechaadha. Amantii kana nama yookaan nama jaalattanii sababa nama jaalattan saniin gadalaa seen namni jaalatta sun malee jechaadha. Namni isin jaalatta sun mataan haa dhaabatu malee jechaadha. Amantii keessan osoo hin beekin, osoo itti feeling seeraan itti hin fudhatin seentanii naan jechaadha, guyyaa isa wal wajjaan bahuun keessan waanuma beekamu. Garuu yoo itti seentan taate, amantii keessanis seentanii jennaan, waan amantiin sun jedhu dhibbaa dhibbatti illee guutuu abaattan, haala uffannaa keessanii sirreeffadha. Tana isinitti himaa, haala uffannaa keessanii sirreeffadha. Hijaaba keessan uffadha. Seenuu jechaan amantii bichaan maqaan jijjiiratu osoo hin taane jechaadha, qaama keessanii illee biyaans wanta biraa gochuu abaattan jechaadha. Uffata keessan seeraan uffadhaatiin jechaadha. Hijaaba uffadhaatiin jechuu barbaada. Maaliif hijaaba tokko uffatta wallaa hijaabichaan si kabachiisa. Namni akkas jaalatu godha. Namni akkas kabaju godha. Kan dhugaa isin jedha, an of irratti beeka. Namni baay'een obsee isitti himu anatti himan isinii galee jechaadha. Hagam agasii dinqisiifatan akka inni dheetin isinitti himuu hin danda'u isinii galee jechaadha. Maaliif isin waan takka hagammaa jalatti TikTok irra baate akkana akkana waan jette takka illee hin qabdu. Hagammaa jalatti alhamdulillah rabbil alamin hijaaba fi seeraan uffatteetiin deemti, akka nama keessa dhalatetti irraa bareeda. Isin galee jechaadha. Isin bareechisa hijaabni malee isin fokkisu isin jechuu barbaada. Warrootuma amantii musliimaa yoo qabattaniif hin jechaadha, hijaaba keessan hin uffanne baay'eetu jira. Hijaaba keessan uffadhaa isin jiru. Ani sheeka ta'eetiin himte keessanitti himachuudha. Garuu hijaabachaan nama fokkisaa osoo hin taane jechaadha. Akka mataa qullaa deemsan caala si bareechisa hijaabachaan. Hijaaba jechaan akka namni si jaalatu si goosa, na amana. Hijaaba jechaan akka namni si kabaju si goosa, na amana. Hijaaba jechaan akka namni waa'ee kan keetii si duuba waa'ee bareeda haasa'u si goosa. Hijaaba jechaan akka ati amantiin musliimaa kun hagam takka akka bareedu fuula kan keetii irratti arguu dandeetta hijaaba irraa jechaadha. Hijaaba yoo uffatin jechuudha jechaadha, gegintaalee yookaan faallaa wantoota anamma jedhee kanaati. Namni tokko waa'ee bareeduma kan keetii sirraa hin haasa'u, waa'ee badooma kan keetii malee. Amantii musliimaa qabattee yoo hijaaba hin uffanne taate, please hijaaba kan kee uffadhu. Akkuma isinitti hima, hijaaba keessan uffadhaa obboleeyyan. Style bistyle kistyle itti dhiisaatiin jechaadha. Hijaaba keessan uffadhaa. Mastaawatii afoo yookaan fotoo keessan ka'a, hijaaba kan uffannee fi hijaaba kan uffattan akkana wal bira laalaa, kam akka caala bareedu hin argitanii guyyaa san isin jechuu barbaada. Galatoomaa, waa'ee kiyyaaf qabsee irratti jechaadha. Hakan isin himneetiin hin jirra. Baay'ee haasofneetiin hin jirra. Wantoota important ta'u keessaa baasneetiin haasofneetiin hin jirra illee hin yaada. Waliigala mataa dubbii anaaf obseen kun har'a waggaa 6 guutuuf ji'oota muraasa nu hafa. Hagana yenneetiin hin jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, galanni rabbii hin badini. Warroonni bakki kana haga address isinii galan jechaadha. Intarsitti sun nu gootanii jaalala keenya hedduutti jechaadha. Akka nu bakka kana geenyu nu goostan. Warroonni waa'ee bareedu nu hawwitan. Baay'ee tokko nu galatooma, ulfaadha. Hiriyoota kiyya baay'ee tokko, hiriyoota si baay'ee walii galate jechaadha. Galanni keessan hin badini. Baay'ee tokko isin jaalladha, baay'ee tokko isin kabajna. Hiriyyaa jechaan walla akkuma jedheetiin isin taamoon hiriyoota baay'ee qaba. Hiriyoota baay'ee qaba. Alhamdulillah rabbil alamin, rabbii waan hiriyoota akkanaa na kenneef jechaadha. Jechaan friend best friend jira. Hiriyaa jechaan qaboota rakkoo si faana dhaabatuu fi bakkoota gammachuu si faana dhaabatu ni galee jechaadha. Alhamdulillah rabbil alamin, hiriyaa nan qabu, hiriyaa fiigisoo hin taane, hiriyaa dhugaati. Hiriyaa yoo ani rakkadhu naafoo dhaabatu, yoo jarra rakkatu jara afoo dhaabannu. Alhamdulillah rabbil alamin, wantoota baay'ee wal bira dhaabaneetu jirra. Akka nu bakka tana kennullee kan harka keessaa qabanii bakka tana akka kenneetiin jecha naafoo afoo dhaabanii har'a waa'ee kana siin taasisaatiin hin jirru. Hiriyoonni kee baay'ee keessaa qabanii waa'ee kana keessa baay'ee tokko naa galatoomaa isin jechuu barbaada. Karaa numaan jechaadha. Wanni ani important jedheetiin isin dubbadhu takka yoo kan jiraatu, jaalallee fi jaalalleewwan fuuldura deemaa jiran jirtan, jaalala keessa iddoo nama takka hin seensina. Bakka wanni ani isin jechuu barbaadu wanta naaf tana bichaadha. Nama dhageena. Nama tokko Oduu namaa. Nama oduu namaa hin dhageenaa tokkoffaa. Subhaanallah. Lammaffaa irratti jechaadha, obboleessi kan kee kan waliin dhalatte waa'ee kan keetii fi waa'ee jartee iddoo hin kennu. Rakkattee Business boottee isaanii. uu jettee wal loltanii jennaan, ufumaa keessanii bahi biraa tarii jechaadha, guyyaa 3 booda itti deebi malee hedduu keessan dhufee namni akkasiin araarsine, ofii keessan Ofuma araarsifadha. Walitti booyaa, walitti jigaa, walitti ijaa, wal dhaya, haga barbaade dhayi, Mana haga keessaa barbaade uu jala baasina. walitti haasaya, mana keessaa wal hin baasina. Please isin garamchaadha, ofumaa keessanii wal araarsifadhaa isin jecha barbaadaa jechaadha. Kanumaa, galatooma, ulfaadhaa waan hanga maan faana turtaniif. Waan baay'ee ta'afa ture baay'ee, garuu gaa xinnoo isinee isinee inni kun nuuf xinnoodha wanti nuti isinne kuni inna galatoomaa. Kanatti aane immoo yoomi surpriseiin kan dhufu? Viidiyoo itti aanu irratti bakka guyyaa 2 booda jechaadha. Viidiyoo ajaa'ibaa yookaan guyyaa sanbata yookaan gadi sanbata jechaadha. Sanbata yookaan gadi sanbata viidiyoo ajaa'ibaa kan biraa immoo jechaadha. Kan isin obsee maaliif baddee kan jedhu gaaffiin jechaadha. Yookaan kan itti gadditan yookaan isin itti gammaddan. Gaddan. Bakka an jiraami ka dhugaa jechaadha. Astaghfirullah. Alhamdulillah rabbil alamin, ka ajaa'ibaa Ka amma amma booda immoo bakka waa'ee kanaa bichaa ta'u itti kenna qabannee isin dhufna. Galatooma, ulfaadhaa waan nu faana turtaniif. Kan gadditu. Nama abbaa isin. Waliigala mataa dubbii akka isin jedha, nagaha, ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Ciao. Peace.